yaanni suni dogoggora yaanni kuni biyya kanaan tolu ka jedhu natti hin dhufne ammayyuu akka yaadaa jechuudha. Bilisiginnaan sagantaan inni barreeffate qajeeltoon inni lafa godhate bakka sanitti rakkoodha ka jedhu turre hin jiru ammas. Ammayyuu seeraan waliin eegne ganaadha mana murtii onnoo jira dubbiin gara mircaa booddee dhannee jira. Agaddaan baanu ganaa. Wanni rakkina ta'e maali? Wanni jenne kun akka jennetti raawwachuu dhabuu isaatiitu rakko. Waan kanarratti yoom wal dhabne ifatti wal dhabi ka jalqabee yaa'u san dura tureera gaafa 2012 gaafa maatiin shanee haa hidhamu gaafa jedhamu shaneen haa hidhamu dhugaadha sirriidha inni nuu qabameera shanamuu qabu garuu hidhamuun egaa seera cabsee deemee warri waraana jedhamee yoo qabamee hidhamuu qaba seera cabseera kanarraa kan hafe garuu maatii namaatitti bu'amuu qabu ka jedhu ejjennoon turee jira wal dhabi jirachi. Lammaffaa rakkoo keessoo keenyaa haa gamaggabnuu nageenyi rakkoodha hanni rakkoodha addatti wanni kun lamaan paartii kana siin balleessaa uummata immoo akka malee uwwuu jira ka jedhu yaada nan kaasaa kun hin dhagahamu. Haga namichi kallattiin bahee gamgamaan nu barbaachisu jedhutti yaa'u keessuma keessa wal dhaanaatuma deemuu ture reserveeshinii jira jira. Wanni ifatti wal dhabi mul'ate hoomii 2013 eebla keessa eebla or caamsadha filannoo dura mana maxxansaa walaabuu jedhamu tokko ture. Shimallis gaafas isa eebbisiisuu dhaqee ani nan hafe hin dhanne anis yaamameen ture. Akka malee faarfame wanni sun waan guddaa misraaqa Afrikaa maali jedhamee faarfame. Achirratti waa barreesse maalan jedhee barreesse piroojeektii haaraa ijaaranii eebbisiisuun gaaruma. Garuu immoo waan kanaan dura ijaarree eebbisiisne eessa ga'e ka jedhu immoo gaafachuu barbaachisaa barruudha wanni tun. Fakkeenyaaf wanni gadaa baasin eessa jira? Odaa baasin eessa jira? Keenya bibareejin eessa jira? Amma eessa jira? Wanni sun duraan investi goone. Kan kana gaafachuu hin barbaachisaa. Malee ijaarra jennee har'a eebbisiifnee miidiyaa baafnee booda waan achumaan baduu gatii hin qabu ka jedhuun barreesse waajjira paartii koominikeeshiniin jiran. Achi fiqaaduutti dabalee waan kana kaasee dhiinii jedhe. Anaan. Shimallistu jedhe. Achi hin kaasuun jedheen. So wal dhabe tokko asii jalqaba. Lammata immoo anan dura siin jedhe gaafa adoolessa 2013 namichi dhufee waan inni nuun jedhe san jechuudha. Waan inni nuun jedhe lama duraanan sitti hime tokko maal inni ani nati naasiniin jechuu hin danda'u. Waan ijoollee keessanii guddifattanii hataa'edha. Gaafuma san jechuu kiyya. Waan ijoolleedhaan barsiifattan hataa'edha kun rakkoon qabu. Mulli numatti jedhama. Abii jedhe. Mulli numatti. Nama 2,500 teechise. Hataa'edha. Ayyee. Ariitii isaa to'adhaa, bal'ina isaa to'adhaa hataa'edha. Inatina jechuun danda'u. Laal kana. Ani immoo waan inni irratti duraanuu qabsaa'e. Ani ammas qajeeltoo godhannee lafa godhanne asitti irraa godhe.
So gaafas irraa yaaduma wajjin jirra jechuudha. Gaafas irraa yaaduma wajjin jirra. Ifatti ka hul'amne gaafasi. Deemsa achiin duuba ammoo gaafa caffee an argite sanii achitti hul'amne gaafa bariituu san ajjecha abbootii gadaa karrayyuutii achitti hul'amne homaa wajjin hin turre jechuudha. Jechuun yaada san wajjin odoon ta'in gochoota faallaa yaada sanii deeman dura dhaabbachuurra achi wal dhabaa dhufnee jechuudha. Hayyee wanta biltsiginnaan barreessee lafa kaa'ee imaammata isaarraa rakkinan qabu jetteetta garuu wantoota inni raawwatu irraan rakkoo qabaa jette namni kana dhaga'u tokko wal dhibdee ati biltsiginnaadhaan qabdu wal dhibdee pirinsipilii xixiqqoodha malee wal dhibdee bu'uuraa mitii wasiin jedhe maal jette? Wal dhibdee bu'uuraati jira amma. Wal dhibdeen bu'uuraa kun maali? Biltsiginnaan barreeffame takkaan jiru. Wanni barruudhaan kaayame. Wanni suni PR'dhaaf barreeffame malee neecharii amma gurmuun maafiyaan gubbaa taa'ee ittiin deemu kuni waan barreeffame san takkaa of keessan qabu. Haqa wanni jiru barreeffame wanni deemu faalladha. Faayidaa uummataa wanni jedhamu jira. Wanni deemu faalladha. Everything wanni achi keessa jiru biltsiginnaan kabariidhaaf sanadiin barreeffamee jiru kun shifaan yookaan immoo uwwisa yoo ta'e malee tokkichi achi keessatti wanni takkittiin an barreeffame sun wanni amma lafa jiru wanni itti kakanne sun wanni amma lafa jiru takkittiin hin jiru. Akkaataan hooggansa itti muudamu gaafa jenne duraan akka jaarmaa ijaaru jabeessuuf ta'utti jenne amma garuu akka jaarmaa diiguuf tolutti hin godhamu. Waliigaltee biyyaalessaa uumna jennee amma dirsaafniitiin akka wal diiganitti deemaa jira. Lafatti gaafa gabbuutu jechuudha. Therefore wal dhibdeen bu'uuraa jiru maalinni yaadamni barreeffame sunii fi qabatamaadhaan ammoo wanni silaa jarri qabatee deema jiru waaw baladdaati. Yaadni sun paartiin fedhee woo fudhatee itti hojjete yaadi sun rakkoo miti. Haqa woo jette fakkeenyaaf amma namni haqa jibbu hin jiru. Obbolummaan ammoo nama hin jibbisiisu. Bilisummaan nama hin jibbisiisu. Sabdaneessummaan anis si kabajee atis na kabajee waliin jiraachuun kun nama hin jibbisiisu. Kun garuu hin jiru achi keessa. Wanni fakkeessaadha. Ittiin bulinnaan dhoowwadha jedhamee wanni immoo barbaadamuyyuu an miliyoonaan bitamuyyuu faaruu sobaati. Anan margin bamiliyoon. Yaada mo'ataa yaada falmii jennee amma wanni waa hunda waraanarra sodaatamu yaada. So kana olaaltu bakka itti wal dinne asitti wanni kun immoo waan bu'uurati. Falaasama wal faana turre malee wanni nuyi jennee wanni isaan achi keessa jiranii fi wanni ani se'ee achi jiru wanni waan adda addaati. Wanni barreeffame kun takkaan jiru jechuudha. Baay'ee waan kan biraan si gaafadha. Biltsiginnaarraa yeroo adda baatu callistee miti kan adda baate ifatti dubbatteetu hoogganaa paartii kanaa kan ta'e abbaa paartii kanaa kan ta'e maqaa itti kenniteetu nama akkasiiti jettee mormitee rejektii gooteetu adda baate. Kuni aadaa siyaasaa biyya sanaa keessatti waan barame taa'e. Bara biltsiginnaa keessa namni gaafa keessaa ba'uu barbaadu rakkoo fayyaafaa himateetu afaan qabatee gara manaa gala. Namoota akkasii akka tamma jette hanni achi keessatti hojimaata waan ta'eef hannas waan hataniif rakkoo baay'ee baatanii deemuu akkuma salphaatti isaanii fuudhanii mana dhaagashee rakkina keessa ragaa irratti waan qabaniif waan garaagaraa irratti fiduu jechuu dandeessa. Garuu namootumti kana hin qabneyyuu gadi ba'anii nama aangoo raawwachiiftummaa olaanaa biyya sanaa qabu fuulleetti ati kanadha jedhee mormuun rejektii gochuun yeroo inni aangoo irra jirutti hin baramne isin jechuu kooti. Keessumatti bara Abiyyi kana keessa kun lubbuu namaa balleessuu akka inni danda'u.
Yoo baay'ee garaa namaa laafan immoo akka sirratti raawwatan mana hidhaa nama geessu akka inni danda'u kan beekamudha asiin jechuudha. Bara Ihaadeegis wanta akkasiin godhamu. Nagaasoon waan akkasii fuulleetti illee akka kana yoo hoogganaadhaan jechuu baate mormee waan garaagaraa godhee televezyiiniitti hin bahin malee gara aangoorraa kaafamuutti deemeera. Hamma kana hammaataa miti malee. Bara Dargii silaa kan beekamu morma namarraa kuchisiisa. Aangoo raawwachiiftummaa olaanaa biyya kanaa kan qabu wajjinii walitti bu'uun keessumatti iyyuu fuulleetti walitti bu'uun balaa akka inni baatu hin beekamaa jechuudha. Ija jabina isaa isaa fidde taa'e. Agartee ani uummata kana gaafan bakka bu'ee jechuun duraanuu isaa jechaan qabsoo godhaa ture. Honestly, homaa wannoo miti. Gaafa gaara seenuuf kaan illee ajjeefamuun nu hin jira. Ajjeefnee duunannee akkasitti gaara baane san dhuguma baane baay'ee. Yaa namni gariin namni sanadii of qabatee achirraan ala bahee barnootaaf deemu yaadillee hin jira. Anaaf bakka qabsoo goonee uummata kana darbuu qabaa. Uummanni kun bilisummaaf kan itti fulla'uu qabaa. Achi keessatti hangatiin ani baasu jiraannaan odoon ija na xaawwatiin an baasaa hiriyeetan kan akkasumatti seeneen dhuguma seenu. So uummata kanaaf qabsoo godhee waan isa miidhu bakkan argutti wanni kun si miidhuu jiraa jedhee itti himuun mararteedha jechuudha. Waan ani waggaa 10 itti hidhame amma immoo waggaa 11 ta'eera. So mararteedha wanni sun. Jechuun faayidaan uummata kanaa bakka inni tuqamutti koostii fedhe ona kaffalchiisee kaffaluman qabaa jedhee waan seenee fi akkaataan namichi kun itti deemu wanni inni hojjechaa jiru Oromoo balleessuuf deema. Afaan badiitiin ga'ee jira. So wanni kun immoo ta'u jedhee dubbachumatu narra jira. Yoo nan hin dubbatiin namni biraa ka dubbatuuf hin jiru. Namni waan kana sirriitti ana caalaa dhiyeenyaan beeku hin jiru. Ka jedhurraa ka'ee tokko kana. Lammaffaa daandiin kun sirriidha jedhee nama baay'ee amansiisee garas fideera. Alaayis keessas dhuguma kootta kun hin baasaa jedhee nama baay'ee amansiiseera. Wanni suni akkan gaafas jedhe san akkan ta'in akka karaa irraa jallate jarri yoo jaalatee itti yaada isaanii ta'e wanni kun akka karaa sanirra hin jirre. Yoo qabsoofnellee an sirreessinu yoo dadhabnee dhiifnee keessaa baanullee wanni kun achiin deeman jiru karaa badii deeman jira ka jedhu jara na amanee dhufe kana I have to be honest isaaniif. Honestly itti gaafas waan an amanee ammas immoo waan an arge kana itti beeksisuun narra ture. So sanan godhe. Sadaffaa anumaa ofitti hin qabu. Hinaanne amala hamaa ka biraan qabu. Nam tokko wanni kun rakkisuu danda'u. Oduma uummanni mararuu, oduma dubbachuu kajeeluu garuu boodarraa waan tokko odoon beekinis tuksiisanii waan adda addaatiin namni rakkatu jiraachuu danda'a. So kanarraa ka'eetiin waan kana godhee koostiin kaffalchiisuu akka danda'u nan beeka. Ammoo koostiin waan kaffalamin jijjiiramni dhufu hin jiru. Amma namni gargariin ijoollee kee fayyada. Dhuguma nama ijoollee kee nan jaaladha. Garuu immoo ijoollee biyya hin qabne maalan godhan. Biyya balleessuu jira namichi. An koostii kaffalee biyya hafee ijoolleen kiyyoo biyya qabaate wayya.